yeroo gabaabaa keessatti deebisuudhaaf carraan ulaata jennee amanna. Harka keenyatti erga dhiigni Oromoo dhangala'e erga lubbuun Oromoo darbe diinummaan Oromoo kanaa oliin jiru. Yoo nuti dubbii fixachuu baanne dhukkubni Oromoo nu gidduu jirti. Har'a diinni Oromoo hin jiru nutu deebinee diina Oromoo tahaa jira. Sagal walii kakatameeyyuu meeqatu diigamaa dhufe seenaa qabsoo Oromoo keessatti. Jaallannis jibbines afaan Oromoo afaan biyya kanaa hin ta'a. Gatii lubbuu, gatii dhiigaa, gatii dafqaa kaffalame sana gatii dhabsiisa. Eenyuun keenya eenyurra fooyyee godhannee miti. Eenyuun keenya eenyu gadi taanee miti. Lama silunya aramun masloኛል lama silunya aramun masloኛል ለካስ ጤና አዳም ነው መድኃኒት ሆኖኛል